Yaa malkaa ateeteen ayyaana maarama loonii, maarama hagayyaa, maarama furmaa. Kabajaan dubartii ateeteen bikkama, qajeelchituu sanyii hormaataaf eenyummaa. Ayyaana ateetee ayyaana maaramaa. Ayyaanni ateetee qixxummaa mul'isa, gamtaa haamileessaa dubartii jabeessa, mirga wal qixxeessaa waaqan si araarsa, jireenya barsiisaa shamarran si'eessa. Dubartiin Oromoo sirna gadaa keessa gahee akka qabdu ateetee agarsiisa. Dubartiin Oromoo gaaf guyyaa ateetee faaya aadaa ishee yaaftee jifaarrattee, qoloo faanaa keewwattee, qomoo qomaa hidhattee, qanafaa caaccuuf callee siiqqee ishee qabattee, ulfaa Oromootiin miidhagdee faayamtee, araaroo yaa Waaq jetti Waaqa uumaa yaamtee, xurii barsee lagdee nurraa qulleessitee, galata galchiti malkaatti ibaastee, irreeffata malkaa kan malkaa ateetee. Yaa malkaa ateetee, ati seera uumaa duris qabda turte, dubartiin Oromoo sitti ibaafattee, abaarree laksiiftee eebba qabachiifte, warra garaan badee walii tufachiifte, warra seera cabse walii tumachiifte, safuu kabachiifte, hooda eeggachiifte, garaa qulqulluudhaan Waaqatti dhiyaatte, quuqaa garaa ishee sitti hobbaafatte, waan jalaa dhokate sirraa iyyaafatte, ol jettee kadhattee gajjettee qabatte, waan sirraa argatte sitti irreeffatte, mallattoo galataa mataasiif ergite. Irree Oromootaa kan uuman eebbiste, yaa malkaa irreessaa, yaa malkaa ateetee, ati nu of golchii aayyusu weellite. Yaa malkaa ateetee, yaa malkaa irreessaa, urgaa Oromummaa sirraa calanqisa, jiidha kee qabateet namni wal eebbisa, sitti wal haammateet irree wal jabeessa, haala keessa dabre walitti odeessa, waan boru barbaadu hawwiisaa tarreessa, iccitee garaasaa Waaqatti hasaasa, ulfina kenneefi ateetee haadhasaa, caama gannaa roobsee rooba bunaa caamsa. Namni oolman yakkaa hin dhufu irreessa, namni wal jaallataa onnee isaa keessa. Yaa malkaa ateetee, yaa malkaa irreessaa, ati nuuf qabsiisi sabni wal eebbisa. Yaa warra buraayyuu, warra uumaa kalee, ati caarraa qabda kan kunisii galee, waggaa meeqaf meeqa jarri sirraa qolee, aadaa kee awwaalee kan ufii ololee, sitti sirbisiise qindeessee halalee, seenaa saba bal'aa nu awwaaluu yaale, bara itti dhufee garagaree malee, silaa xiqqoo ture cufaa nu awwaalee. Yaa warra buraayyuu, warra uumaa kalee, kan xurree misoomaa har'as walii galee, dachee tuulama kalee kan warra gullallee, kan sabaaf sablammiin har'a oolee bulee, yeroon kan misoomaa jedhee kan imalee. Ani seenaa kan kee xiinxalee warra hojiif dursu guddaa fi ijoollee, guddinaaf onnatee kan waliin qajeelee, haalan si faarfadhaa an qaba haamilee. Uummanniif mootummaan harka wal qabatee, cunqursaa kaleessaa ofirraa qolatee, aadaaf afaan isaa dandamachiifatee, duudhaaf seenaa isaa kunoo deebifatee, yommuu dagatamtu yaa malkaa ateetee, aabbuuf aayyoo dhaame ilmaantuu simatee, bara sirna kanaa duudhaa isaa deeffatee, faayidaa uummataaf of dura godhatee, itti gaafatamummaan jijjiiramaaf kutee, aadaa wal danda'uun gamtaadhaan hojjate, hundumtuu hirmaannan wal wajjin dhaabbate, si'aayee hojjechaa seera wal bulfate, iftoomee wal waamee hunduu mari'atee, hanqoo ofii ilaalaa ciminaan fufate, walirraa barachaa harka wal qabatee, daandii qolaan qabne hubatee baafate, qolama karooraa ofirraa qolate, tumsa walii keenyan aadan nu deebite, kunoo fedhiin sabaa hinufu gufatee, yooruu seenaa keenya baga nuu deebite, amma xiqqaa guddaan wal wajjin dhaabbate, bakka jirruu fufuuf onneen murteeffate, ati nu of golchi yaa malkaa ateetee. Ulfaadhaa deebanaa horaa bulaa bal'adhaa.